Nu bira jirtanii fi haalaalaas jirtanis, guyyaa har'aan tanaa godina Harargee Bahaa magaalaa Funyaan Biiraa wanni asitti walitti qabamneef, mana sheeka sheekanii Sheekh Muusaa Su'aalaatti wanni walitti qabamneef, konkolaataa obboleeyyan keenya warri Riyaad bitan kan dhiyoo tanaa, akkasuma qaranni siidhaa kafalamee obboleeyyan keenya hundi irratti tumsanii, barattoonni isaa ka guyyuu asi qaraanee fi ka torban keessaa qaraanee fi ka ammaan dura irra qaraanee fi maatiileen isaatii fi jaalatamtoonni warri sheeka hordofu kan sheeka jaalatu hundi qooda keessaa qabu san tan kafalamte san arraan tana kunoo finnee qulfii harka sheekaatiin kennuudhaaf deemna, harka sheekaa kaa'uudhaaf deemna. Ka qulfii sheekaa kan qabu sheeka keenya Afiga Sheekh Muhammad Arroodii fi Sheekh Jamaal Aliyyiitii fi Haaji Mukhtaar Muhammad Taraddaatiitu bakka bu'uudhaan bakka bu'uudhaan qulfii sheekaa harka kaaya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Warreen magaalaa Riyaad jiraatan, ijoolleen teenyaa, dargaggoonni, shamarran, manguddoon, warri sheeyni keenya ziyaaraa hoggaa dhaqe harka duwwaa nurraan galu jedhee makiinaa akkana fakkaattu, makiinaa bareedduu tana bitanii sheeka badhaasan haa galatooman. Makiinaa jannata keessaa Rabbi isaan haa oofsisu. Akkasuma ammas warra makiinaa tana fiduu irratti yeroo hedduu rakkachaa ture, Haji Muktaarii fi akkasuma Abdukariimii fi yeroo hedduu yeroo karaan qaqallate kana keessatti as gorree gamana gorree karaan hundinuu cuccufamee, sheeyni illeen ji'a tokko guutuu qaraatii dhiisee magaalaa Finfinnee deddeebi'aa ture. Obboleessa keenya kan maqaa isaa ammaaf dubbachuun feene hulaa qaawa tokkichaa hafe nuu banee, sababa isaatiin Rabbiin waan kana akka isin as geessu godhe hundumaa'u, nama qarshii takkarraa yaadaan gammachuullee nama keessaa qabu hunda Rabbi jazaa kafaluuf. Rabbi jannataan haa badhaasu. Ergaan gabaabduun asirra jiru fedhu, wanni makiinaa jaaniin tun konkolaataa jaaniin afaan Oromootti, afaan Arabaatti sayyaaraa jaaniin. وجاءت سيارة quraana keessallee ni jirti. Deemtuu jechuudha, waan namaan deemu, deemtuu takka, imaltuu jechuudha. Makiinaa wanni jaan tun bara 1886tti uumamte addunyaa tanarratti. Gaafa isiin uumamtu dura immoo Rabbiin amata 1400 dura quraanni nu bu'e waa'ee makiinaa tanaa dubbate. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. الله تعلمون أنيسي. Gaangee fi fardaa fi gaala waan yaabbattaniin isinii godhe, tatti bareeffattanii, ta bareedumaafis, yaabbachuufis, haajaattiin fe'achuufis, وتحمل أثقالكم jeemi, meeshaa teessan fuutee isinii deemuunis je'eet Rabbiin. ويخلق ما لا تعلمون, gana waan isin hin beeyne takka dugduqqee, motorsaayikila, saayikila, makiinaa, xayyaara, akkasuma dooniilee adda addaa kana ganaan gana uumamuu ta'e si jee Rabbiin dubbatee. Alhamdulillahi, amata 160 fi amata 138tti eega uumamte har'aan tana sheeka keenya bira dhufte. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duuba wanni makiinaa jaaniin tun yeroo amma jirru keessatti addunyaa waan irra walii galte, isiin malee jiraachuun numaa hin dandeenyu. Namni yoo asii dhukkubsate biifa roggaa katabaniif maaliin asii fudhanii Harar geessan? Maaliin achirraa fudhanii Finfinnee geessan? Haajaa ifiitti bahuufis inumaa biyya namaatti amma hojjetaatu hojiif gabbobba'ee hojjechuudhaaf itti haajamu. Akkamitti ulamaan teenya, sheekan keenya, hooggantoonni keenya makiinaa mataa isaanii hedduu isaan irraa ta dhaabbatanii imala karaa deemtu wajjin hin eegganne, akkami sheekan keenyaaf hin binne jee warra yaada kana yaade Rabbiin isaanii haa yaadu, warra jannataa Rabbi isaan haa taasisu. Rabbii yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Makiinaa sheekaa ta isaan bitanii fidan tanaas tan banne ta. Ta karaa irraa hin gorre, ta rakkoon takkalleen isii irra hin geenye, ija hamtuu tan banne san Rabbi haa godhu. Makiinaa kheyriin hojjetaniin duraanuu makiinaan alattuu kheyrii hojjechuu jiraniimi. Gaafa makiinaa harkatan daraniimi walitti haa dhaabbattu. Itti aansee gaafii takka qofaan qabaa, san gaafii sheekaatti deebisaa. Sagalee sheekaa asumaaniin isin dhageessaa. Sheeka keenya Sheekh Muusatti aansinee namni makiinaa binnuuf eenyu, sheekh? Shaaman Watari. Makiinaa sheekaatti aantee ta bitamuu qabdu ta'e eenyuti? Hagam takkatti binnaaf? Yeroo ji'a takka hin geenyetti, insha Allah, ta sheeka keenyaa itti aansinee osoo shokomsaa nam tokkollee hin dhageenye guyyaa sheekaa sanii kunoo Sheekh Abdulatiif fi Sheekh Ammoo Watarii as jira. Haji Muktaar Faajii wajjin Sheekh Muusaadhaa fi Sheekh Abdulatiif fi isaantu dhufee eebbisa. Eenyutti aansin har'a walii galle? Eenyutti aansin? Nama Sheekh Ammoo Watariitti aanuu qabu sheekaan gaafas murteessaa. Sheekan keenya hundaaf makiinaa bituudhaaf, bichisiisuuf, wajji dhaabbachuuf waan ifii oofne akkami sheekan keenyaan hin jaalanne? Makiinaa ifii oofne sheekan keenya oofuu qabanii? Rabbi sheekan keenya umrii nu keessatti haa dheeressu. Rabbi isin haa jaallatu. Rabbi isin haa kabaju. Galatooma, ulfaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sheekni Sheekaa fi Sheekh Abdulatiif booda irratti ergaa isinii dabarsanii du'aa isinii godhanii, amma dargaggoota itti aanaa Sheekh Anasiin itti aansee. Hawaasni keenya, sheekota keenya, barattoota diin, qeeroo fi qarree, maguddoo fi haawwan, warri asitti waliin gammachuu sheeka keenyaa qooddachuu qabne hundi, baga gammaddanii isiniin jaa. Gammachuu Rabbi waliin nuuf haa dhaabu. Sheekh Musaan umrii isaanii guutuu lafa deemanii hawaasa tajaajilaa turan. Nama isaan bira dhufeetu hangam takka fageenya irraa muhaadaraalee amman hunda akka isaan dhagaa jiran beekee isaaniif muudan. Namoonni hedduun bakka mijooytuu jiraatanii akka isaan isanitti deemuu dadhabanii yeroo jiranitti, sagantaan takka godhamtee xarafaa xarafatti bakka hunda deemanii miilaan dhaqaa turan. Isaaniin kaleessa miilaan deemaa turan irra maalayyaa waan jirutu nama dhagayama. Isaanii kaleessa miilaan deemee makiinaa namaa yaabbatee tajaajila kennaa ture san, har'a hanga kaleessaa san caalaa tajaajila akka kennu ijoolleen teenya, warri kaleessa biyya irraa ba'anii biyya namaa keessa jiran, biyya namaa keessa jiraachuudhaa wajjin biyya isaaniitiif yaadanii, diin isaaniitiif, ulamaa isaaniitiif yaadanii, sheeka keenyaaf makiinaa tana fakkaattu nu bitanii. Mee ijoollee saniif takbiirtaa! Allahu akbar, Allahu akbar! Warra Riyaad guddifnee galatoonfannaa. Lallaba keenya magaalaa tanarra sheeka keenya, mana sheeka keenya Sheek Musaa Su'aalaa dhaabbannee asirraa galatooma, ulfaadhaa. Warra biyyaarraa, warra alaarraa, ka olii, ka gadiirraa, ka baa, ka dhiyaa, ka kaabaa, kibbaarraa bakka buutanii waan kana sheekaaf nu gumaachitanii isinirraa gammannee jirra. Rabbiin gammachuu addunyaa akhiraa walitti isin haa dhaabu jennaan. Kanatti aansuudhaan sheeka keenya akkuma reefu du'aayii godhan makiinaa ta'e isaan hin daddarbine, ta umrii waliin dheeratanii hanga dur caalaa khidmaatii waliin laatan Rabbi nu haa taasisuuf jenna. Sheeyni keenya durattuu leencaa, amma maal gaafattaa uree? Sheey Musaa Su'aalaa Oromummaa isaaf irraa mulquus hin dandeessu. Aslii Oromooti, Oromoo qulqulluu, waa Suudaanii miti, waa Suudaanii miti. Allahu Akbar! Waa Suudaanii miti. Namni shakkiin dur qalbii keessa jirtulleen xabiyaarraa nama xiqqoo dhedheeratee fi nama xiqqoo diddiimate, ka xiqqoo gurraachofes itti mo'idayi namaaf kan hin ajaa'iba Rabbiiti. Ka xiqqoo diimate Yamaniif kan hin, ka xiqqoo gurraachofe immoo kara Suudaan gara chiriif na beeytaniif. Nama jajjabaa akka waan nuti hin qabne, nama babbareedaa akka waan hin qabneetti namaaf kennina. Sheek Muusaan Suudaan immoo keenya. Ijoolleen Riyaad hojiin mirkaneessiteen baan. Allahu Akbar! Osoo kasaanii ta'uu baate har'a makiinaa tana fakkaattu, makiinaa bishaan fakkaatu tana sheekni keenya daawaa ittiin haa godhan, hawaasa keenya ittiin haa tajaajilu jedhanii hin gumaachaniif ture. Kasaanii ta'uu beekanii lafan galchinu jedhanii akka bareedaa kanatti yaabbii isaan deemanii bahaadhiya daawaa ittiin godhan. Bitanii fi nuu galchanii ijoollee san mooraaliin itti xiqqaatti. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ijoollee saniin hangafee warroota akka as geessuuf ijibbaata godhaa turan, halkanii guyyaa hirriibatti dhabanii laffa'aa turan, mashaayikoota keenya, daldaltoota keenya jamaaleeyniin hangafee warra akka Haji Muktaar, warra maqaa dha'uun hin barbaachifnes dabalatee, hunduma isaaniituu kan nuti beeknuu fi ka Rabbiin isaan beekuus, Rabbi jazaa isaanii jannataan haa deebisuuf. Jazaa isaanii jannataan Rabbi haa deebisuuf. Jazaa isaanii jannata Rabbi haa taasisuuf. Guddaa galatooma, ulfaadhaa jechuun feena. Ulamaa teenya akkanaatu isaaniin mala. Akki kun akka bareedaadha, fuuldurattis jabaatee itti fufuu qaba. Ulamaa'iin kabajamtee lafa deemuurraa ol baatee yaabbii isiidhaatiin harka nama dura qabachuurraa, hawaasa waliin laaqamuurraa, saahiba keenya tokko waan jee, yeroo hedduu amma makiinaa kontoraataan fudhadhee kophaa deemaa jee. Maaliif hin jeen, qalbiin hawaasa keenyaa akka hin cabneef jechaan, qalbii namaa eeguudhaaf yoon hin qabaanne illee liqeeffadhee kontoraataan deemaa jee. Sa sheekh akkanaa kanaatu, daa'ii kanaa kanaatu uummataa wajjin makiinaa gad deebi'ee yaabbataa janii qalbummaan isaaniitu ni cabxi jeetiin, qalbuma uummata kanaa eeguudhaaf jecha kontoraata fudhee deemaa jee. Sheekota keenyatti illee hin dhageemne, uummataa wajjinis yaabbachaati, yoo harkatan ta kophaa yaabbachaa amata dila kana nu keessatti dabarsan. Namni nama fiitiin mul'ata, nama fiitiin awwaalama. Takkittuma tana himeetiin irraa bu'uu barbaada. Nama tokko biyya Keeniyaa tana jira, jaamiyaa baratanii, namni tokko ollaa keenya kana, tokko immoo keenyuma warra Booranaati. Keenya kun sadarkaan isaanii gabbuutuudha, uummata keessa wallaalamaadha. Kaan sadarkaan isaa guddoodha, uummata keessa beekamaadha, TV illee chaanaala mataa isaa qaba, nama jabaa biitii isaan sossootu. Isin lamaan kun wajji barattanii, wajji guddattanii, jaami'aallee wajji turtanii, isa mul'iseeti maaltu si kuffiseennan, isaan hawaasa isaaniitiin mul'ataniin hawaasa isaaniitiin hin kufee je keenya kun. Allahu Akbar! Amma immoo uummanni keenya ka uummanni yookaan ulamaa'iin isaanii isaaniin kuftu osoo hin taane, nama ulamaa'iin isaanii isaaniin mul'attu ta'anii argamanii jiran. Waan kaleessa ifii teenyaa dhabnee namarra laallee silaa uummanni keenya illee akkana nuu ta'e jechaa turre san, arra ijoollee Riyaad hojii mirkaneessitee, sheekota keenya hedduu makiinaa bitaa turan, tashee Muusaa sadaffaa moo kanarra dhufte na fakkaata. Isaan durallee akkasuma turan. Akki kun jabaatee bakka hundattuu itti fufuu qaba. Asumaan dhaammanna irra deebi'ee galatoomaan jaani, kana caalaa isin irran turuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.